Islaamaa keessa seenuudhaaf isa dhuftan baay'ee. Maayikitti qabsi. Maal irraa feetee islaminaa kana? Maayikitti qabsi. Yaada san qabdaa. Namni na fidee wayii gidduu namni na fidee manama wayii argee ganama ka'ee obboleessa kiyya kana gaafa masgiida si keessa bakka. Akkasii obboleessa keessa fidee intala takka takkaa jaalattee, takkaa saahibban keetitu muslimaa, takkaayis kitaaba dubbiftee kitaaba sanii fi kana wal bira laaltee akkasitti islaminaa tana jaalatte moo akkanumatti islaama kana laaltee takkanuma feete? Akkasumatti ilaaleen ta'ee isarra immoo manama argee isa gaafa manaamichi akkas akkas achumarra. Alhamdulillah. Kanaafuu mucaan kun bakki itti dhalate Amboodha ja'a. Kanaafuu bakki inni jiraatu, bakki inni dalagatu magaalaa tana keessa jechuudha. Kanaafuu diin islaamaa kana jaaladheetiin akkasitti diin kana seenuudhaaf dhufe jedha shabaaba innini. Kanaafuu gaa ashhadu Ashhadu an laa ilaaha illa Allah an laa ilaaha illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. Ashhadu Ashhadu anna Isa anna Isa abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. Ashhadu Ashhadu anna Isa anna Isa abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu. wa kalimatuhu wa kalimatuhu alqaaha alqaaha ila Maryama ila Maryama wa ruuhun wa ruuhun minhu minhu. aljannatu aljannatu haqqun wannaaru haqqun. Allahu Akbar. Akkana Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maal isin fakkaatte ammaa? Ashhadu jechuun ragaa bahaa. Rabbi malee haqaan gabbaramaan dachii samii keessa hin jiru jechuu ragaan bahaa. Ammaas ragaan bahaa Nabiyyinaa Muhammad gabricha Rabbii ergaa Rabbii ta'uu ragaan bahaa. Ammaas ragaan.